Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Obboleeyyan keenya kitaaba keenya kitaaba Rahiiqul Maktuum jedhamu darsii sadaffaadha. Arraan tana ammaan tanatti deebinee jechuudha. Walaw ta'ammalta darsii sadaffaadhaatis waan isiin jettu walumaan laalla obboleeyyan kiyya. Walaw ta'ammalta adoo gad lallaalte bayaanahu ibsa nabiin namaa ibsu sallallaahu aleyhi wasallam nagayaa fi rahmanni isaanirratti haa jiraatuu. Adoo ibsa nabiin namaa ibsu hadiisa isaadhaa kana keessa adoo gad lallaaltee, tajiduhu bayaana kana ni garta, huun kun laal tajiduhu maf'uulu muqaddamii tajiduuti jaanin, tajiduhu bayaana kana ni gartaa. Yanquluka ka si siiysu haala taheen, ka si siiysu haala taheeni garta, garam? Ilaa mithli lhaalati allatii tata'ammalu fiihaa, gara haala keeysatti gad lallaaltuu. Akka gaariitti bayaana Rasuulaa kana, bayaana haasawa Nabiidhaa kana hoggaa gad lallaalte, gara haala keeysatti gad lallaaltu tafakkuratti achi kuttaa jechu. Rowdatan maf'uulu maf'uulu thaanii tajiduu kana ja'aniin laa. Rowdatan caffeedha garta. Tatanaffasu ala alqalbi wa fil ibaarati qalbun ey yatanaffasu alayha alqalbu caffeedha qalbiin isii irratti haara fudhattu. Caffeedha qalbiin isii irratti haara fudhattu. Caffeen haara hin fudhattu akkas ja'aniin kanuma godhan. Kana garte jedhe. Ow manzaran takkaahuu laalcha garta yahuzzu ka sossoosu khiyaaluhu isa if keessa oofuun annafsa lubbuu ka sossoosu la yahuzzu khiyaaluhu isa if keessa o'oofuun ka sossoosu maal sossoosa annafsa lubbuudha sossoosa la akkasi ow aaxifatan takkaahuu buttee tahuudha garta kalaama rasuulaa kana buttee miira ka sii godhu akkasi si buta jechuu taziidu taziidu biha alhayaatu fi dami jechuun ka dhiiga sii idaatu la kalaamni rasuulaa kun dhiiga sii ida jechuun ga akkanatti iimaana sii kanneeti nuura tokko jechuuma akkamitti mee alaa huduu'in tasgabbiin wa rawhin raahaadhaan laal rahumaan suutumatti wa ihsaasin beekkomsumaan wa lazzatin mi'aadhaan kanumaan akkasitti suuta sii ida'a bar thumma yaziidu eegana ni ida'a alaa dhaalika kanarra annahu bayaanni rasuulaa kun yasluhu ni tolaa minal jihaatil insaaniyyati jihaa namummaadhaatiif la ni tolaa jechu fii nafsika lubbuu tee keeysatti kana sii ida'a nama hunda barbaachisa jechu Thumma yarzuqullaahu eegana Rabbiin ni dheensa, ni khanna, minhu bayaana Rasuulaa kanarraa man ruziqa annuura nama nuura razzaqame san laa nama Rabbiin fadheef hidaayaa Rabbi nu haa fadhuu. Fa izaa anta hoggaadha taate fii zawqil bayaani dhandhama bayaanaa kana keessatti dhandhama ni dhandhamtaa bar dhandhama bayaana bayaana Rasuulli namaa godhu kana keessatti hoggaa taate ka'annamaa taral mutakallima akka waan Rasuula dubbatu gartuuti jee boo sallallahu aleyhi wasallam hoggaadha namni laal minbara gubbaa dhaabbatee takkaa'uu Ee maayikii qabatee akkasitti haasa'u san akka waan Rasuulli nama san duuba dhaabbachuu jiruu si fakkaata jaa bar. Waraa'a kalaamihi kalaama isaa duuba kalaama isaa duuba akka waan dhaabbachuu jiruuti kana ja'a. Kanaati gaa obboleeyyan keenya kitaabni akkanatti tola. Ganaadha gaa itti gayyaana ammaan dura muqaddimaa keessa jirra. Haakazaa yakuunu, kunoo akkana taha. Annadharu, laaluun fii kalaamihi sallallaahu aleyhi wasallam, kalaama Rasuulaa keeysa laaluun kunoo akkana taha. Fahuwa, kalaamni Rasuulaa kun kalaamun bar jacha, kullamaa zidtahu fikran, cufuma gartee hoggaa ida'ateetu laa fikraa gad lallaalcha, zaadaka ma'nan, ilmii sii ida'a bar ilmii. Hogguma gad lallaalcha ida'ate hunda ati ilmiin sumaaf ida'amti. Wa tafsiiruhu, hiikkaan isaa too qariibun dhihaataa fudhatamu bar dhihaataa fudhatamu hiikkaan isaa. Qariibun dhiyoodha inni karruuhi fi jismihal bashariyyi ee ka qurbi ruuhi jechuudha akka ruuhiin qaama ilma namaa kanatti dhiyoo akka ruuhiin qaama ilma namaa kanatti dhiyoodhatti kalaamni rasuulaa kunis fudhatamuudhaaf dhiyoodha jaa namaaf gala walaakinnahu ba'iidun haa ta'u immoo fagoodha karruuhi fi sirrihal ilaahiyyu Akka ruuhii sirrii siidhaa Rabbummaan beekutti. Amma ruuhii tana sirrii isii iccitii isiidhaa Rabbumaa beeka. Nam tokko hin beeku addunyaan tun hin beektu iccitii ruuhiidhaa. Akkasumatti kalaamni Rassuulaatis iccitii isaadhaa isumaa beekaa jechuu. Hin hiikkamee hin dhumu jechuu bar. Fahuwa ma'aka Kalaamni Rasuulaa kun si wajji jira. Alaa qadri maa anta ma'ahu hanguma ati isaa wajji jirtu takka. In waqafta alaa haddin wasana tokkorra yoo dhaabbatte waqafa si wajji dhaabbataa bar. Hanguma ati hiikkatte takka si hiikkama. Wa in madatta yoo harkiste hoo mudda siif harkifamaa bar. Ee siif harkifama. Hoggaa bal'iste akkasitti waa hundarra fassaruudhaas ni dandeessa. Wamaa addeyta bihi waan isaan gaggeessite ta'adda ni geeyfama bar. Kalaama Rasuulaa kanaani kaa sadaqadhaa namaan jette. Namni akkanuman laal. Wannummaan ati isaan gaggeessite nama wal dideenis koo Rasuulli keenya akkana jee jettee jettutti haasoytaami. Namni waluma ta'a bar gaggeeyfama wannummaan isaan gaggeessite. Waleysa fiihi isa keeysatti hin taane shey'un waa takkalleen hin taane min kulli maa taraahu kullii waan ati gartu likulli bulghaa addunyaa kullii gartee faxinoota warra addunyaatiif tahe ka gartu san kullii waan faxinoota warra addunyaatiif tahe kalaama Rasuulaa keeysa hin jiru. Warra balaaghaa faa jechuudha je'e. Min sanaa'ati san maali jennaan min sanaa'ati abathil qawli tolchuu taba jechaarraa tolchuu taba jechaarraa kan tahe laa. Wanni gartee likulli bulaghaa'af tahe san ka tolchuu gartee taba jechaarraa kan tahe. Kanatti egaa warri balaaghaa i'tinaab akkana maarree maarree ja'anii. Warraghbati kajeellaarraa kan tahe ammaas fii takthiiri sawaadil ma'aanii tuuta ma'anaadhaa kana heddommeeffachuu keessatti tuuta ma'anaadhaa tuuta ma'anaadhaa kana heddommeeffachuu keessatti warri balaaghaadhaa wanni tun hamzaan kun bakka akkana qoodama wanni kun hangana qoodama akkasitti ka jala deeman san hin qabu Rasuulli kalaama isaa keessa kun hin jiru. Wa tarkil lisaani arraba gad dhiisuu Akka warra balaaghaatiis hin gartu. Akkasitti arraba gad dhiisuu akka warra manxiqaa, balaaghaa akkanatti oofi sarfi kanaan. Yaxiishu ka cee'u haalaa arrabni xeeyshata lagawiyyi jajallachuu akka warra lughaadhaa ceceeysa akka warra lughaadhaa san hin arkitu isa keeysatti kalaama Rasuulaa keeysatti. Yata'allaqu ka rarra'u haalaa ka rarra'u Kalaamni warri balaagaa, warri manxiqaa kawannaa kun jechuudha. Bikulli maa cirada lahu waan isaa waan isa afaan dhufe hundatti numa rarra. Hamzaa arkus, ba'attii arkus, harfii hunda kasi jala deemuu san hin qabu kalaamni Rasuulaa jechuu isaati. Takkanaati egaa obboleeyyan keenya. Innamaa huwa kalaamun kalaamni Rasuulaa kuni haasawa qiila ka ja'ame maalif? Litasiira bihi akka isaan deebituuf al-ma'aanii faaydaaleen ilaa haqaa'iqihaa gara gartee haqaa'iqa isiidha al-ma'aaniin faaydaadha faaydaaleen akka gara haqaa'iqa isiidhaa deebituufi yaa fahuwa kalaamni Rasuulaa kun Min lisaanin arraatarraayi bar arrabarraayi. Waraa'ahu lisaana kana booda fikrun gad lallaalchi ka jiru. Lisaana Rasuulaa san duuba gad lallaalchaa jira. Waraa'ahu waraa'a fikraa saniittoo qalbun qalbiidhaa jira. Waraa'ahu waraa'a qalbii saniittoo iimaanun iimaanaa jira. Waraa'ahu waraa'a iimaana saniittoo Allaahu jalla jalaaluhu Allahaa jira je'e. Mashaa Allah. Wahuwa kalaamun kalaamni Rasuulaa kun bar kalaama. Fii majmuu'ihii wali qabamuu isaa keessatti.